baluu jedhan qireenatti qaba inni faaruu barbaada. Ani isiin akaakayyuu kana baay'ifnaan nama dhuguma akaakayyuu nama guddaa gabaabadha malee. Alhamdulillah jechuu qaba. Nama umrii 42 nama guddaa umrii kiyyatti salphadhu jechuudha. Sigalee miti. Amma isiin akaakayyuu baay'ifnaan akaakayyuu eeggatee masjidatti garuu maal asirraa godhaa jedhe hanqoosama. Hagaan maal namichi qaba ganna dhiisaa jedhe samiira keessa gal quban qabu. An quban qabu fayyaalatti kee jedhee sanuu waan isiin akaakayyuu jettee jedhe. Amma achumaan turree barakkalisitti areechaadha ga'ee dhiifama jedheen. Achi deebine araaramne ispoonsara siinayidha. Waan wacisi ergaanaan jedhe obboleewwan kiyya. Ani barakki keessatti dubbisaa jedheni dhiibi amaluma kiyya. Namni yoo keessan na dubbisi waan jedhe hin sodaadhaan nama keessan hin dubbisu. Guyyaa akkanaa kana rakkoo namni wal lola. An kanaaf keessan hin dubbifne itti dhiise. Eeggadhaan mootummaa ta'aa jiru mubaarak sunatti fide ijoollee Eertiraa kanaa fi Amaara kana hedduu afaan jarallee keessaan qabu waan xixiqqoon deema. Oma gaafa rakkoo waan xiqqoon deema sharafadhee suni keessaa yoosuu dhumti waan ta'eef hariiroo wajjin qabu akkuma isin argaa jirtan kan miskiinan uumana madaamii kana wajjin kolfaa oola. Amma mubaarak fide Amaariif xiqqoo isii keessa jirti wal dhufne leenca qabsiifne jenne gilee taphannee achi goree gootichi Oromoo qabsaa'aa ture bara OMN kanarratti. Qabsaa'aatti beekama Oromoon. San booda giiftii kenne. Akka isaatitti inni amma an dubbii jennaan isa quuqee isaa aarse malee akka leenca kassaru barbaadee kenne. Dhugaan dhugaadha. Maaliif tana durallee qimiin irraa qabame harfaata jiratti akkuma leenca kassaru barbaadee kenne inni yeroo sanitti. Ani waan badaan jenneen gaqqabeellaa isa ta'uu hin beeku. Nama kenna giiftii kenne jedhee neetworkiin dhaqqabee itti deebiin. Deebi'ee hidhatee kenne irra mul'atee kennee miire amma achumaan namni kenne hidhatee kenne hin qaxxaamuu jedhanii gurbaan jechuun biraa bahe. Ijoollee kennan immootu Oromoo kenne giftii Oromootiin hanqixaatiin fudhu. Ijoollee Oromoo faallaa kiyya kennitan bilaashatti mallaa keessan hin dhabinaa. Ani fedhiin malee tolaanatti giftii kennite namaan qaxxaamuu jedhee itti dhiisee hamaa takka afaaniin hin baane. Ka kana achi arrabbii tokkocha malee wanni isa namaan sagadu maal godha? Duniyaa xafiino. Inni narraa Ameerikaa jira faasli quuxessuu bulchuu barbaadu yookiin akka tasaa faa'oolii dalagee yookiin faranjii wayii ajjeesatiin biyyatti darbabuun mala maal godha? Waggaa dhibban jiran maal godha? Ameerikaa jiraatti boona isa dhadhee bolummaan walitti qabanyu. Inde. Asli. Ene lona gee hasi baalokko. Bakka lamaan nyam Asli dubbii jeneraal qabee bakka dubbii asuma irra dubbii baran qabee jira yoo silaa wanna kiyya wanna jettu jaarsummaa kiyya tuffatte malee galbi gargara kaleessa kana yeroo anatti bayaachi deemu hiriyyaan mucaa inni eessuma ta'uufi sila eessumni kamaan maal ta'e Tigiree jalatti Eertiraa jalatti tumaanaan jedhe wallahi kun qubaan qabuan hiriyyaa mucaa eessuma isaa jechuudha. Nama maqaa yoo dhahe inni si beeku isinillee beektan naan jedhe miidiyaa yoo fayyadamu bilbilaan dhaganii faamilii isaa keessa jechuudha. Warra Haaji Eennu jedhan warra guddaa bar ilma warra guddaati haadha fi abbaan hundi achi jirti jaan eegasii gide faamilii isaatti natti achumaan kamiin namicha keengi jedhamu san hin beeku bari inni ka OMN irraa yookaan waa'ee Oromoo dubbatu san fiixaa mootitii naan jedhe. Fira isaatti irraa dhagaye ammaan akka inni biyya galee fuudhee dhufe akka araabbaan isaa Ameerikaa jirtu irraa dhagaye fira isaatti irraa dhagaye ijoollee kofaleetti irraa. Bari inni kun eebalu hiriyyaan kee eessuma ka obboleettii isaatii naan jedhe. Indazaa ከሆነ ይሄማ ሌላ ችግር ነው ጀረ ጊዜ ገሉ ማፊጣ ማነ በነቲ ሀሳያ ቱሬ ይጀራን ነገ ያረፋ ጥለ አባ ከከዩ ከከነ ወሪዮ ጀሮን ነራዶ ጊጀረን ይጆለ ብራነ ጊዜ ተነራ ማጀሪ ኤባ ረመዳን ከይተ ጎሬፍቱ አባርተ ተይነት ደብ ኤጀረን እንተሎ ፈሪ ያንተን ይዛወል ኡንገተን ተካኑ አጀረ ይርሱ ተካ አከርሞ ጀሬ ባያ ዋታ ከምቱ ተከንጀነ አናቆሳ ጊፍትን ከነለው ማለት ይፈካን አማሞቱ ዮ ኢኒ ኢድሪስ እንጀራት ከታቀደ ጉያ ዲደማ አፕሪል 20 ጀሩ ያናድዳ አማለ ከጀሩ አንኩኖ ሄዶ ይቀጥቅጥ አባን በርባዳ ጆሎ ኦሮሞ ለደማ ይሰገርጋራ አንዶም ጊፍቲ ኦሮሞ ተናከ ኤርትራ ደሞቱ በርባዳ ና ዋና ከዚ እንጅሩ አስሊ አማ በቃ namni waan akkasii injiruuti even inni nu afaaniin jedha malee hin godhu sittima waan akkasii hin jedha afaaniin namni waa jedha malee hin godhu wanni ati gochuu qabdu tasgabbaayii dhaabi dubbii atamma waa takka illee hin dubbatin jedhu omaallee bunna afaanis hin bahini
dubbii ana harkaa qaba lafarratti gabbuufne dubbii laalla. Jeneraal waan goote godhi waan kana eegar kakee jire keessa jiraata. Yoo inni dhufu warra haarawaa dhufe asli warra haarawaa dhufe jechuun wanni miidhaa guddaa amma qabu diyaaspoora kana keessa. Diyaaspooraan giiftarii kunniin jechaadha warra giiftii haarawaa banatan dhugumatti gooliidhaan xiqqoo si beeyta haalli ittiin deddeeman suni xiqqoo xiiqii keessa fagaggalanii. Amma warra moofaa duraanii yoo ta'e karaa deemanii fi akka itti deeman beekan. Tiktaakii kanallee akka itti fayyadaman beekan. Namni tiktaakii haaraa itti dhufe xiqqoo siin buburjaajaa beeyta. Namaaf dhakaallee laallatu atama wanni illee jedhini. Mee inni ani dheenuma kana arge beeki bari sallee wanni kana gubbatti. Baay'ee nama irratti fakkaatu tiktaakii. Gadda koorsii cimaa kenninee fi maddaa fa'a taanee nama itti. Wallaahi nama amma haaraa dhufe inni an dur beeka inni feesbuuk irratti beekaan isa. Xiinxala akka wanni itti beeka malee nama tiktaakii kana isa beekuu miti. Warri kaleessa xiinxaltoonni siyaasa ka feesbuuk irra turan sila tiktaakitti dhufuun malle haqiiqatti wallaahi achuma gubbaa osoo ta'anii wayya. Namoonni gurguddaan kaleessa achi gubbatti isaan kabajaa isaanii qabnu guyyoo tiktaakii dhufan beektaa xiqqoo si gooliidha yaani. Akka waan siyaasni mataa jejjeeqee takkaataan beeyta. Kanaaf wallaahi billaa dhuguma. Kanaaf ati mee asli wanni itti kennitu badhiisime jeneraalicha nu dhiisumaan godhe haa godhu. Jeneraal qabee jira dubbii jeneraal qabee bakka achumarra dhiisaanii. Gurraachaayyuu bilbilee bar gurraachillee hin kaasu kunillee kan taane bar biizii jira naan jedhu guyyaa silaa dubbiin tarangeen ani cic godhee qaata dubbiin silaa dhumtu qaata biizii jira jennaan dhiise har'allee amma reef isaayyuu walii bilbilee turre akka carraa ta'ee anammoo kastamara harkaa qaba ture amma mee deebi'ee anat deemee bilbilaa fi dubbii naa jara naa dhaabattu aslii kiyyan dubbatini macallisee haga qara dubbatte caala waa takkan dubbatini. Warri kaleessa manni irratti turani dhufuun mala an fakkeenya biraazaliin Usmaan jechuudha. Maal asliillee gama Usmaan biraazaliin kiyya amma keessaa gale. Tiktaa wanni hin fayyadamu tiktaakii maal kennite hin beeku garami ba'aan beeku garami galaan beeku. Ka akka abdii fiixee jedhiiti warroonni kaleessa wanni feesbuuka gubbaa turan OMN gubbaa turan amma Jawaar Mohammad fakkeenya tiktaakii gubbaatti san beenu. Yoo nu dhaalaa jiraatan beennu namoonni akkasii sunniin ammallee eessaan tolan beeyta feesbuukumaan tolan. Amma jechuun asliin gara hundaan tolaaf bakka kana dhufe nu ammootu warri waan kana hunda keessa qooda hin qabne asirraan tolaaf dhufne. Waan gubee namatti asit dhumate akkam warree namni nama dhabee dhufaa warra feesbuukarra. Omaa rakkoo qabuti. Saaraara kiyyallee rakkoo miti. Yoo barbaadan akka Oromootti yoo barbaadan akka Arsoomatti namichi arsiidhaan irraa qabadha. Omaa rakkoo Nallee dubbiin sanuma. Giiftillee naan kennin, takkaa naan kennin homaan barbaadu narraa qabadha. Asli. Nagaa aanaaf inni jidduun nagaa inni habuyyan. Ililli takka faallaa kiyya kennee way ana way isa tiktook irra jiraata amma booda. Even intala akaakayyuu isaa haadha faadhee wajjin jeeta budu. Ililli takka isuu wanni dhufu ta'u. Wallahi. Mee dhiisati bakka dhiisi jennee mee amma dhiisi. TikTokii kanarraa namni foonummaan itti dhiyeenya qabu haadha faadheeti. Haadha faadhee faamiliidha miti. Amma booda ilillii takkaa kennu inni dhiira. Dhiira inni Eertiraa miti. Dazii ayina tamaarinya keenee gaafsara. Kan eegam obbolummaa fi oromummaa qofaa wajjin jiraadha nama miidiyaa kana. Nama ija diimaa sigarti ijuma diimaa dhufuraa dhoogitee hojii jiraata. Muni mayaa mata. Maannim ka maannim mayaa sin. Itti biyya. Abshir doktora kenna bakka dubbiin qabamte. Indagana asliin qaxaroo beellama tapha geema beellama qaba jedhee iqiribbinya እንደዚህ አይነት እኔ ካንስል አደርጋለሁ ችግር የለም አባን ዲቃላን ዳቸረት ቤላ ይርቱን ጅርቱ አልহামዱሊላህ መኖር ይችላል እንደዚህ አነ መጋፋት ዲየ ሩኩብ ሰተ ሁምነኪ ያውል መላ ጋፈተ በሰደቃን ከረተ ያዘርቲ ጌሚ ተበደ ወሊና ደበሉ እንጅሩ ዲዘ ወሊና ራይረቱ እንጅሩ ወላሂ ቢላህ ኡመተከ ወላሂ አኒ ኢሳ ቢልቢላቲ ጀዳም ያኒ ባምባር ባዳን ኮታ ሰፖርት ነገሮ ቦሌ ዘከዘኒ ካምባር ባነን ቁጥስና ኖ ፕሮብሌም አኩሞ ነምኒ ከሙተ በታቱረ ተበዳ ኦኪኒ ሞ ተማለከ እንቁጥ ነቁጥ እርሶነ ጋዴና ከራኩ ኢቲም ጀነራል ደም የገፍራታል ባካ ታይሙ ባካ ዲ ዶክተር ገላቶሚ ዶክተር ከን ዶክተር ገና ሳርጀሪ ጎዱፍ ደሞ አርስተኒ ነማ ገረመለና አቀሉ ወደን ይረነሲ አንተ ዋንተ ቲም ይረከተ ነጋልቺቴ ዋን ቁርጼ ወይ ዲበር ዲስ ባካ ዶክተር ዲስ ኖ አሜኛን ቀቡ ዱጋ ዱበቹ ፎኖ ኢላ ጋፋ ሂመቱ ሰንጀቹ አዳች ቱሪ ማነ ጀነራሊት ጋፋ ሂመቱ ሰን አናሲ ለካ አረገ ፈዶ አሜን ይሳ himata ture gaafa himata amen ega to ko le kaw asli tikala ya ture wallahi ay annamni kabajana qabla latin kalay
akkas jedhaa ture bataam itti ati mataan kee waggaa meeqa tiktaak irratti wal beeyna faallaa kiyya ijoollee Oromoo jigdee taphatu kan iteen beeytu bar. hin godhu ree akkas sun sirrii miti illee bar. Bakka nama na kabaju jaaladha. Oromoo jalatti rakka Oromoo rakkoo miti. Amaara jalattu የሀገር ሰው ነው jettee bar of obsisiifta. Hagare የሀገር ወንድም ነው መከታ ነው ጅንጃን ካ jettee ዘራፍ jette. ይሄ እኮ ሌላ ሀገር ነው ሌላ ዜጋ ነው። ኤርትራ እኮ ነው ሰዶም ኢትዮጵያ ፊ ኤርትራ ወለሉ ሄድ የሮ ካና ግሌ ኤርትራ ወጅን ጣበቱ ባንዳን አማ መካኒዝ መዳዚ ዘከተ ፖለቲካኛ ረሚ አንተ ማዱ ባንዳ ወጅን ስዳበ ኢልመ ብየከቲ